Akkama itti Ali? Yaada bareedaa bakka ati akkatti 100,000 kannanii miliyoona kan fudhatan yoo ta'e Ni naannoo anilleen kanama kana Saalim kanama shaniin hin qabadha. Anillee kaffala kana shanii. Kanama shaniin hin qabadha anilleen. Dhugaa dubbachuudhaa fi kushinaa arabaa keessatti yaa waan kushinaa arabaa dalagee beekuuf kushinaa arabaa keessatti gubattee insha Allah famousaa miti maa famousaa addunyaa hin taane hin galabaxal yoo maallaqa hin deebisiin jechuu namni sun dhumatti dubbiin. Wantidha amma takkitii beeta qaali namaa atin yeroo ammaa kanatti akkanatti hin shawwadamte illee yaadu, garuu namni shawwadamullee ima jira beeta. Atin ka shawwadamte waan amantee fi nama beekamaa nama Oromoodha yookiin ammoo amma eega wanni telegiraama wal dhufe kun ammoo lakkoofsa biraatiin illee banamanii wanti gochuu hin danda'anii, lakkoofsa malee illee banuu ima danda'ama. WhatsApp telegiraama miti na erge, telegiraama waan akkanaa kana keessa laali jedhee na erge. WhatsApp illee Garuu WhatsApp wajjin haasofne. Dandeettaa beeta. Haa ta'u garuu ati maal goota ila katari taree boriif irraa baradhu. Atin silaa awwalumayyuu yoo yaaddeyyuu maallaqa namni hagan ergee namatti hagamitti akkanatti yoo erguu danda'u taate namni silaa addunyaan silaa bakka biraa jira beeta. Wanni si balleesse ammoo I think sheeka fakkaatee isee na fakkaata. Assalaamu alaikum waan jedhee sheeka seetee amantee. Garuu Saalim waan isiin jette irratti bari TikTok isaa jalaa nambaruma ittiin nanaasoo jiru sanii TikTok isaa jalaa ammaahu nambara santu jira jettee Ammaa hin jira sa'aatii ammaa. Xiqqoo na amansiisee jira dubbiin isiidhaan. Feesbuukii Duraan hin amanne jala ture. isumatu jira. Asirraan kootta na dubbisa, hiyyeessa Ammas gargaaraa birrii haganaa kafaleetiin wanni hin akka isiin jettu kun ni jira nama bira illee Fuula ni beekta abbeessa, fuula ni beekta. Guys, amma nama ilaala nama hin barbaachisu maaliifi durri isaan keenya kuni laa dubbiin tuni laa maallina kun deebi'uufis danda'a. Sini galee dhugumaa challenge 100,000 kannanii miiliyoona deebi 100,000 kannaati miiliyoonan isiniif kannaan dhufuus danda'a, maalitti beekna, dubbiin laal ta'uus danda'a akkas. Kanaafuu garuu nuti ka beeknu waan challengeittis miti. Waan challengeiin sirraa tureestis miti. Maallaqa kan kee siif deebisa dhumatti dubbiin. Bakka. Takka dubbadhu, maayiki takkaan dubbadha, na of galchaa hundi keessaniyyuu. Waan tokko waan isin dogongoruu hin qabne bilbila abbaa fe'ee miidiyaa abbaa fe'ee haa godhanii akkuma namichaatti hojjetaa jiran. Biyya amma keessa jiraadhu keessatti nama jaatu qabamee jira akkasitti. Isinitti himaa. Maqaa namaa asirratti hin dhayinaa. Hojii masirii na dhaggeeffadhu takkitti ati sitti hima. Isa akkas akkasiif hin dogongorredha. Even bilbilallee sagaleema namaa amma sagaleema maayikii haasoftu kanaatiin haa godhanis waliin haaso'an. Si gale, sagaleema maayikii kanaatiin wantoota akkasii kana hin dogongorina. Hojichi hojii sirriidha. Seeraan ka eeyyamamee jirutu jira. Hojii kana ka hojjechuu danda'u abbootii qabeenyaa warra miskiina mana namaarraa hojjetu otoo hin ta'in, abbootii qabeenyaa horii iddoo geessa warra dhabantu hojjeta. Si gale, hojichi jira. Hojicha keessa cal jedhanii madaqanii galu miti. Garuu baay'eensaa hackerootadha. Bilbila abbaa barbaadanii sii fidan, ani keessatti hirmaadhee horii nuti keessatti nyaatamne namoonni sun qabamanii warri mana hidhaa jirantu jira. Si gale, nama hedduu amma takkitti maaf dogongortee, maaliif nyaatamtee? Kaayyoo maal seetu, wanni amma ati jettu kuni biyyoota gurguddoo malee biyyoota xiqqoo tana keessatti hin jammaramne waan ta'eef maalleen isii Ani Afrikaa keessan jira bara. Afrikaan jira ni bara. Sitti himan, Afrikaan jira. Kana miti, dubartiin keenya intalli Oromoo tokko mileenaan kan nama nyaattee jiran sinitti himan. Mileena meeqaan kan nama nyaataa jirtutu jira. Nama keenya qofaa miti. Maal taatan isin wantoota akkasiirraa of eeggadhaa. Namallee hin amaniina. Bilbilaanis haa ta'u, Messengeraan, WhatsAppiidhaan, Telegramiidhaan kallattii hedduudhaatiin jiran. Kanaafi maqaa namoota amantanii birrii keessan hin nyaatamiina. Guys, ammas waan tokkotu jira isinitti hima. Ameerikaa keessatti illee keessaafuu dubartiin teenya na dhagaa, dubartiin na dhageeffadha. Wanni jammarameetu wanni kuni bara 2020 eegalame. Ammallee eenyu godhame. Eenyu jeeqaa? Salaam alaikum. Ayi wayin dubbachuu ta'e ayi. Waalaikum Salaam salaam. alaikum. Akkana yaa bultane. Jara jirtu Oromoo. Dubbadhu nin dubbadha laal. Guys, na dhaggeeffadha dubartii. Dubbatu hin jiru maaloo maal. Na dhaggeeffadha. Waan isin hin jiru qaamaa fi qalbii na dhaggeeffadha. Qaamaa fi qalbiidhaan na dhaggeeffadha waan isin jiru. Isin fayyada waan ta'eef isin hin jiru. Wanni kuni bara 2020 ta'u ture. Namni hundi ni beeka. Qaallicha tokkotu jira. Ameerikaa jiraata. Qaallichi kuni Ameerikaa jiraata. Ani dooktaraadha jaa. Ani dooktara jaa. Gista akka ani maali jaa footoo namaatiin daldalata. Inni suuraa isaatiin hin daldalu. Just ni dhufaa nagaa isin gaafata fira keessan yookiin akka obboleessa fira kan kee beekutti isinitti dhiyaata. By the way, nama Oromooti. Nama Oromooti, nama hojii gurguddaa hojjetudha. Ameerikaa keessa taa'ee waraqaan qabu maaliin qabu qabamuus hin danda'u, bikka iddoo inni jiraatus namni beekuu fi kana duratti Seefuu Faantaawun irratti illee maxxanfamee ture. Qaallichi kun waan dubbii tana warri Ameerikaa jiru hundi isaaniitu ni beekan. An akkasii, an akkasii, akkasii, akkasii jee dhufee isinitti haasawa, isin immoo maaliin qaba, saniin qaba, jinniin qaba jettanii gizee itti haasoytanii maal jettan, sagalee isin waraabbatee, sagalee jechuun ilmi namaa tokko ni jira miti. Waa hedduu haasee maal jaa sagalee isin waraabbatee maal jee damoostanyaa baatii isin godhaa jechuudha. Nama meeqa kaakasii nyaateetu jira. Amma dheengaddan tanaa'u nama hedduu Facebook irra laxafamaa jira jechuudha. Dubbiin tuni bara 2020 deemuu turte. Saniifuu nama akkas isiniin jiru irraa of eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Ameerikaa jiraatee dhufee kanan qabaa, saniin qabaa, jinniin qabaa jee kanuma usee silkii sii bita jeeste ergu maaliin sii bita? Ani akkanumatti das na jetta, ani maal nama akkanaa kanarraa of eeggadhaa kana isinii dhaameetiin jiraan. Okay, dubbadhaa Alii. Alii dubbadhaa malee. Amma gaa dubbiin haasofna kanaa miti bara kamiciyoodha kana dubbisaati. Abbichaa wajji wal dubbisaadha. Abbichi yoo ana jee maallaqa miciyoo deebisuu qaba. Waa yaada namaatu as jala waa barreessee yaadadhee bara. No, abbichuma miciyoo nyaate kana gaafatanii akkamitti Saalim eega namticha beekan keessaan namticha gaafataniituma. Yoo inni anaatu waan kana godhe jaka ta'e maallaqa micoodhaa deebisuu qaba. Jeeti namana. Ani Facebookuma isiin jettu kanaan shakkan kijibu. Amma maqaa maakiitii yoo amma TikTok ilaalte follow 100,000 yookiin 40,000 400,000 fa'aa qaba. Garuu peejiin keessiitii miti beekte. Garuu viidiyoo isii suuraa isii qofa peejichi. So illee Facebook kana namni akkasi banuu danda'a ta'a hin beekamu beekte. Make sure mee ati maakii waan kan addaan dura baasadhuuti osoo itti deemte natti tola jedhan beeku. Maaliif namni maqaa namaatiin Facebook yookiin viidiyoo namaatiin post godhaa peejii maqaa nama sanii qofa guddisuu danda'a ta'e waan ta'eef. No, addaan baafadheetiin jira baraan Saalimee, addaan baafadheetiin maal je'eeni gizee isiin dura keessaan na dubbisi goobaziidha micayyoon illee baay'isawee dinqisiifadheetiin jira. Akkanatti akkaataan itti dhuftee nama gaafattee fi adeemsi ati itti deemte hedduu bareedaadha. Maaliifi silaa amma nama biraa ta'ee asirra dhufee nama akkana akkana na nyaate akkas jee maqaa nama saniis baxaabaxee baxaabax godhuu ni danda'a. Just isiin dhuftee maakii wayiin si gaafachuu fedha. Maal na gaafatte, waa'ee sabaati moo waa'ee dhuunfaati jennaan waa'een si gaafadha itti dhuunfaa moo waa'ee sabaatiin jeen. Walumaan si gaafadha mee deem deem jeetiin gaafa duraa gabbuuseen. Guyyaa lammataa dhuftee wayiin si gaafadha dhimma dhuunfaatii. Ni rakkadhe wayiin ta'ee nama maallaqa narraa fudhate keessaa na dubbiseenna. Nama ati beektu jennaan rifadhee nama ati beektu maallaqa narraa fudhate giseettu rifadhee eenyu jechuudhaaf anis keessaan dhaqee dubbisee nambara irraa fudhadhe, nama kana itti gisee isiin WhatsAppiidhaan na ergitu akkamitti ta'uu danda'e hin amanne. Meediyaa miti, Facebooka inni fayyadamus TikTokii inni fayyadamus screen record godhiitii. Follow isaa agarsiisiti. Keessa gasseeni message keessa waan barreessitee lan agarsiisin jeen isa ta'uu nu hubadha. Hayyee itti akkas gooteen agarsiiste. Facebookas deemin jeen hayyee. Nambara kana nambarra achii isii natti ergite Facebooka jalas ni jira, TikTokii jalas ni jira. So TikTokii silaa Facebookni haa godhame jedhama. TikTokii jalaa hoo maal godha? Telegramas namni sun ni qaba. Jechuun gaaffii natti uume siifin gaafadhaa maallaqa kee irraan sii fudhaan jeen. Atini.